Sirni Gadaa mallattoo eenyummaa uummata Oromoo falaasama jireenyaa bulchiinsa dimookiraasii addunyaaf bu'uura ta'e immoo siyaasa hawaas dinagdee aadaa fi amantaa of keessatti qabate. Abbaan Gadaa baallii fudhatee waggoota 8 gooroo marmaaree galmi dhaabuu hedduu yoo ta'u galmi Dhawa-Dhaamsaa isa xumuraati. Kaatuma maqaa isaarraa hubatamutti galmi Dhawa-Dhaamsaa abbootiin Gadaa waggoota 8tiif maana uummataa baallii fudhachuun gooroo marmaaran Gadaa itti dhaammatanii fi aadaa gooroo dhalotatti dabarsuuf jila dhaamsaa yookiin jila xumuraati. Ijaarsi galmaa guyyoota 3 jilli dhawaa guyyoota 2 yoo ta'u dhibaayyuun ammoo guyyoota 3 erga baaniin booda korma miingaa fi korma obbaatii qaluun jillis xumurama. Haaluma kanaan lubii yookiin gogeessi shanan Booranaa adii dooyyoo boruu galmaa liiban kusee areeroo geedoo fi bulee dabbasaa waggoota 8 marsuun jiloota olitti tarreeffaman jilatee gooroo marmaaree baalli Gadaa nagaa jaalalaa fi gammachuun walii dabarsu. Abbaan Gadaa Booranaa guyyoo goobbaasii gurraan dhala kana abbaa Gadaa doorii kuraa jaarsootti baallii kennu. Tibba darbeessi Gadaan sadan Booranaa arbooraa hawwaxuuf konnitu jila galma Dhawa-Dhaamsaa guyyoota 9f ardaawwan jilaa qubatanitti jilataniiru. Booranni galmi mana jilaa qofa osoo hin taane mana waaqaati jechuun yoo amanatu jila aadaa gooroo adda addaa galma dhaabee jilata jedhu abbaan Gadaa Booranaa guyyoo gobbaa fi abbaan Gadaa hawwaxuu rooba jaarsoo. Booraniin galma kan kee miyyu jaarsa jir jaartii jir dargaggeessa jir yuuba jir kuusa jir kun cufa amba galma kana jechuudha. Kagana dhufuun kan dabarsan jecha. Wanni guddoonu galmaan jetti guddoonu yoo gadoon hojjetan wanni suugaa bokkaa wanni marraa qabisaanii wanni kunin hajireenya jiru namaa ta'u maadhaan yoo galmi kun hin jirre aadaan jiraachuu hin dandeettu aadaan jabduun uumaa Gadaan hojjetan kanaaf eebbumaa waa qabatan. Ardaa jilaa qubatanittis ijaarsa galma Dhawa-Dhaamsaa fi Dhibaayyuu wal duraa duubaan jilatusi. Jila aadaa kanneen keessaa jilli guyyoota 3f galma itti dhaaban tokko. Ijaarsa kosii ardaa jilaa olaantummaan eebbisuunis dongoraan galmaa dongorama. Jila gooroo aadaa Booranni ardaa jilaatti jilatu hordofuun gabaasuuf argamnetti yaadaa qalbii ijaa gurri namaa hundi aadaa eenyummaa isaa mul'isu jilachuuf xiyyeeffannaan ni kennu taajjabne. Kunis meeshaalee ammayyaa jabanaa sagalee guddistuu tokko malee afaan jilaan elellee yookiin dubartoonni yaa lallabameen ardaa jilaa galmi Dhawa-Dhaamsaa guyyoota 3f ijaaramutti si'aayinaan argamu. Elelleen kunneenis to'ataa tokko malee taphaaf gammachuu onneerraa maddee fuula isaaniirraa calaqqisuun kaarralee abbootii Gadaa ittiin faarsan dhaachaa galma Dhawa-Dhaamsaa wayita ijaaran miiraa addaa namatti uumu. Jila gooroo Booranni galma dhaabeetti jilatu keessatti ga'ee isaanii bahuunis sodaa dabbii fi dirqamaan kana hojjetan osoo hin taane jila eebbaa fi milkii hormaataa fi bultuma itti argatan ta'us amanatu. Yeroo immoo gaafa fixan gooroo fixan kaanatti galma Dhawa-Dhaamsaa ijaarran. Artiin achitti baallii fuun godaannee walitti godaannee baallii fudhan. Itti horre itti bulle saanam fayyadama baheena akka abbaan keenya akaakuu abaaboon keenya dhufee yoo akkanu amsa qaasii qeefuune ijaarran akkana ayyaan aadaa baheena. Iciitii galma Dhawa-Dhaamsaa abbootiin Gadaa gooroo gadoomaa nagaan marmaranii ijoollee isaanii sadarkaalee sirna Gadaa nagaan akka dhaqqaban Gadaa itti dhaammatan ta'u ammoo ragaa baatuu kanaan dhaqqaban ardaa jilaa kanatti akka jiran odeeffanne. Jila galma Dhawa-Dhaamsaa waggoota 40 dura abbaa warraa isaanii abgobbaa bulee dhaabanii gooroo gadoomaa marmaranii ijoolleen isaanii akka dhaqqaban Gadaa itti dhaammatan ilma isaaniin milkaa'ee arguun gammadaniis haadha guyyoo gobbaa diiramu gobbaa. Dhawa-Dhaamsaa gobbaa bulee hin qaabattu? Hin qaabatu. Eebbeeroo sana dhaamseroo sana irra gartanii? Taayisaallee nagayaan obbaafanne jil nagayaan jilanne akkanuma daamullee akkanuma marmaarre nagayaan taa'ennallee obbaafanne amma taa'ilmeellee kun wanillee gunne amma dhufeef taa'ilmeetiif akkanuma gooroo namni ta gooroollee nu kenne nu tolche akkanuma iyyuu fedhanne nami ati gartu kun cuf hayyuu fedhatullee cuf dhabiin qabu. Hayyuun tunu tokko garba tokko adulaa tokko meedhicha kan cuf fedhachuun fedhate walirra fedhate cufti ta'a. Lub tokko marsitan jechuun? Gogees tokko? Gogees tokko. Amma gaafi ilmaan kennalleeni akkanuma nagayaan waaqinuun dhaqqabeeni ilmaan kennalleen akkanumayyuu fedhatte deebite akkanumayyuu taati.
aduun ila booruun ganama fuula saaqattee bulluqa garmalee dachee farjoomtee kallattii lixaatti malti. Loowwanis hongee bu'iin marra lafaa kutatan dhabanii akka saree sorba yookiin kajeellaaf baatee afaan balbalaarra dhaabbatanii wayita millannu garaa nama raasu. Seerri uumamaa ittuma fufaa loowwan ganama bobba'anii galchuma moonaatti deebi'u. Silaayina damsanii dheedumsa maalii argatanii akka galan waaqatu beeka. Abbootiin gadaa fi hayyoonni yaasii miidhaa loowwan isaanii garmalee isaan yaaddeessus jila aadaa goroorraa rakkinaa fi bal'inaan waan hin hafneef guyyaa sadaffaa galmi afaan goodamee xumurametti jaarrolee galma ijaarame keessa taa'uun jila qajeelchan bakka kabajaa qophaa'ee kaa'uun baddoo uyyisan. Taphni jaarraa lakkoofsa tokkoffaa haaromsa aadaa fi seenaa Booranaa abjaatanii diidaa jaarroleen kunneen aadaa fi tartiiba jilaa waan himanii fi gosa keessaa filamanii galma keessa taa'u. Hanga jila keessaa bahanitti waliin jilachaa abbaan gadaa waan beekullee aadaaf jecha jaarsaan qajeelfama. Kun ammoo yoo beekanis yaada nama biraa darachuu fi maanguddoota afulaa yookiin bakka kennu namni gooroo godaanee akka aadaa baratu dhageessisu yookiin barsiisu namatti agarsiisa jechuun barreesse. Booruma kanaanii jaarroleen mana galmaa erga uyyisaniin booda hayyoonni abbootii gadaa muuda dhaatu. Guyyuma galma afaan goodame halkan elellee yookiin dubartoonni yaa ardaa jilaasii aannan okoleen qabatanii jaarsa mana galmaa jila qajeelchaniif gumaata wayita dhiyeessan jaarroleenis elellee gumaataan dhufan eebbisu. Jiltii jaarsa galmaa haala kanaan erga obba'een booda halkanaayyuu garbaa waggoota 8 fi bara abbaan gadaa doorii kuraa jaarsoo baallii fudhatanii bulchanitti hayyuu uummata bakka bu'uun tajaajiluu danda'an jedhaman gamaanumaan itti abdatame baannatan yookiin keetteessanii. Galati baannannu adulaal malli ban jaldeessa jaanu baannan hamaxaarri kasoraareeroo baannan hamuca diidu waaqo baannan hakarrayyuu baannan akiree fuudhani galata namnan baannat baannatan abbanam kadhat kadhataniif ammallee ammoo nam kadhacha taate abbayyoo galat kan ta'e marroo tana biyyaa qab hagosaa qab habuusaa qab hagunofaa qab haaraayilaa qab halafaa qab nama akkasin laalte akkasittu baannataaf nam galat baannan waaqaaf gooroolleen kaa'inne sanii boorana guutuu booranaallee baannanne nuu fuudha. Dalmaani gujoo gobba akka booranne jedhe gujoo jechaan namin quun arrabaan namin quun nam ciis kana cufumaayyuu waluma hitte ado gara keessa waa morme takkarra baannamaa waa hin mormin guutuun boorana tun cufumaa beeka cufa san baannanne galmanaan isan baannanne waaqaan isan baannanne lafaan isan baannanne dhawaan isan baannanne dhibaayyuun isan baannanne kan nuu fuudha. Garba bakka yaaphanna wanni baannadhee fi akka garba faroo baannadhe akka harrayyuu akka faroo an akkasii baannadhe la baannadhe naafuu garbu qaboruu akka dachaan naafuu baannadhe ta'u qaboruu la baannadhe. Garbu gobba maxaarri waan etu gunuun fedhate naafuu baannadhe warri jidda garba mucaa diidiliiban naafuu malijuun akkinni jedhe waaqi tolchinna naafuu anagaan jedha ganuma agi mucaan sun bokko booronaa dha hin hamne akki jecha hin hamne akkan baanna dhagana naafuudha. Baannachuu yookiin keetteessuu jechuun ardaa jilaa booranni jilatutti argamuun hayyuu fi adulaa miseensota hooggansa olaanoo fuulduratti sadarkaa kuusaatti lallabaman dursee booranni itti eerudha. Hayyuu fiixee garbaa abbaa gadaa guyyoo gobbaa abqaampee diidoo. Gogeessi shanan adulaan qaba yoo siin geettu abbootiin itti fedhatti ilmaan liban jaldeessa fa'aa itti fedhachuu jira. Maal akka ta'aniif sanuma naa ibsaa jedhama. Adulaa kisa takalee tadurii inni ta'e har'a baallee ilmillee akka ta'u itti barbaadan booraniin barbaada walirra illee ni fedhatan. Yoo walirraa fedhatani mucaa kiyya ta'u malee booranni ammoo laalee eenyutti booranaa jiredhe. Ilmi nam kalee adulaa abbaan adulaallee dhowwee fedhe yookaan irra jireenya si kaa'uu danda'a. Abbaa kalee adulaallee tochuu walta laalee kanaaf kan kanatti irra jireenya kaa'uu danda'a. Ka adulaa keessa seeni deemee dhufee bulchiinsa sirna gadaa keessatti boorana bulchuuf danda'a jechaadha. Kanaaf fedhatu. Hin danda'edhe fedhata. Hin danda'edhe. Danda'uu dhabuullee hin danda'a. Danda'uullee hin danda'a. Xumura jaarsa galmaa guyyoota 3 jalqabaa hayyuu fi adulaa miseensota hooggansa olaanoo baannatan yookiin keetteessan irratti gadaan guyyoo gobbaa 70ffaa booranaaf gadaa milkiif kaayoo ta'uu dubbatanii. Guyyoo gobba gadaan tun tasa ijoolleen diqqooni gadaan guyyoo gobba badhaadhaa jira badhaadhum sun kee jira waaqi ammallee nu badhaasin
ijoollee nuna jetteef nullee waaqa lafaalla jenneef. Gadaa guyyoo gobba takka hin dhiphanne boorani gammachuun qofa qaba. Takka hin beelamne boorani gammachuun qofa qaba. Hubattee booraniin gammachiise hubattee gadoon ilmisaalee waaqa gammachiisin. Kanatti aansee yaa gadaa sadan Booranaa jila dhawa sareetii fi dhawa balloo guyyoota lamaaf jilatanii. Dhawa sareetii fi dhawa balloo jila guyyaa lamaaf walitti aansee abbootiin gadaa fi hayyoonni yaa ollaa qubatanirra naannoon jilatamudha. Jilti dhawa sareetii fi dhawa balloo kan eegalamu yaa bokkuu hangafa qajeelcha abbaa jilaan jilaa baa jedhutu lallabame. yaa lallabameenis ollaa yaa ardaa jila moonaaloonii abbootii gadaa duratti wal gahanii. Kanaan booda abbootiin gadaa fi ollaan yaa jila dhawa sareetii fi dhawa balloo goroo gadoomaa itti obbaafatan ollaa yaarra fardaan garmaamaa naanna'u. Abbootiin gadaa Booranaa Arboora hawwatuu fi konnitu galma Dhawa-Dhaamsaa guyyoota sadiif ijaaranii erga afaan godhame xumurame booda jilti itti taanu immoo jilta Dhawa-Dhaamsaa yookiin immoo dhawa boo jedhama. Dhawni kunis yaana abbootii gadaa amma akkuma ilaallu kanaan keessoo Gadaayyoo Gadaa Roobaa ka hormaataa ka bultumaa dheechaadhayyuu hollaa yaa hundaraa naanna'u. Kunis kaayyoon isaa dhalootatti akka isaan qaqqabsiisu gooroo isaan marmaranii xumuratan kanaan ilmaan isaaniis immoo akka keessa darbaniif hawwii guddaa kan itti ibsatanidha. haala kanaan yeroo sadii ollaa yaarra erga naanna'aniin booda muka jila sareetii buqqifatanii mataatti suuqqatanii dhaddacha jilaa fooyyomsan naanna'anii ochuma buufatanii muratanii kormaa fi korbeessa obbaati jilaa arirratanii yookiin eebbifatanii qalanii. Kana malees jila milkii eebbaa kaayoo roobaa fi nagaa ummataaf itti kadhatanii fi goroo sirna gadaa ittiin marmaaran ijoolleen isaaniis akka dhaqqaban gadaa kan itti dhaabbatan ta'us abbootiin gadaa Booranaa himanii. Eebba kaayoo ta milkii ta rooba ta sugaa ta jiruu jireenya diqqaa guddaa hin eebbisan yoo dhawaa ba'an sunu keessoodhaan kan gadaa hin faarsan raabiin jira kuusii asum keessa jira gammeen asum keessa jirti jaarsi asum keessa jirti dubartiin asum keessa jirti waan cufnu milkeessite milkii tanaan nu beeki ta duranaallee nutti nu qaajeelchi waan cufka ta uffalaa ta quufaa ta kaayoo ta sugan utolchi jedhanii akkasiin eebbifatanii. Dhawaan bal'aan tun eebbuma wanni cuftinuu wanni dhibaayyuu dhawaaf dhibaayyuu illee eebbuma wanni eebba kun immoo waaquma yaammata reefu keessoo gadayyoo ni armir maranii gadaa quufaa gadaa kaayoo ta gabbinna ta sugaa jedhan inni cuftee eebbuun malee waan biraatiniti reefu illee muhur qalanillee kaayamsa inni maranii kaayamsii yaammachuu maaqaati eebbuma. nagaan dhawaa keessa baane. Yaa gadaa sadan Booranaa Arbooraa hawwatuu fi konnituu jila dhawa sareetiif dhawa balloo guyyoota lamaaf ollaa yaarra naannaa eebbifachaa gadaa dhaammatanii erga xumuraniin booda dhibaayyuu bahanii. Dhibaayyuun jila eebbaa galataa fi uummanni Oromoo waaqatti kadhatu. Jilti dhibaayyuu guyyoota lamaaf alatti guyyaa tokkoof ammoo manatti walumatti jila guyyoota sadiif walitti aansee jilatamudha. Meeshaalee aadaa kallacha hidhatanii ruufaaf saddeeta maratanii bokkuu daannis maxxaarriif lichoo qabatanii baddoo uffatanii dhibaayyuu ba'uuf qophaa'u. Bokkuu hangafa qajeelcha abbaa jilaan ollaa yaa jila akka baaniif lallabame. Yaa lallabameen meeshaalee fi faayaalee aadaa jila dhibaayyuu itti jilataniin faayamanii moonaaloonii abbaa gadaatti wal gahanii. Butumee yookiin karra moonaaloonii dura ta'anii dhaachaa loon moonaa yaatuu fi haadha warraa isaanii dhadhaan isaan mudduu eebbisu. Haala kanaan eebbisanii moonaa dhibaayyuu guyyoota lamaaf itti dhibaafatanitti sirriiqanii afaan jilaan gaangilee yookiin kophee yaafatanii moonaa dhibaayyuu waa hunda eebbisaa waaqatti kadhatan seenanii. Abbootiin gadaa yaa isaanii waliin moonaa dhibaayyuu kanatti dhaqanii waaqa kadhachaa jiranu. Moonaan dhibaayyuu kun balbala lama kan qabu yoo ta'u kan ittiin seenanii fi kan ittiin baanii qaba. Moonaa galataa yookiin kadhannaa kana keessa moonaa dhibaayyuu kana keessa immoo kophee kaatanii hin galanii amma nus gara moonaa dhibaayyuu kana seenuudhaaf kophee keenya baafanneetu seenne jechuudha. Moonaa dhibaayyuu seenanii ayyoonni duubaan ta'anii muratu kaanis jalaa qabu.
Moonaa Dhibaayyuu abbootiin gadaa Booranaa itti dhibaafatan keessa kophee keenya yookiin afaan jilaatiin gaangilee baafannee seenneedha jirra. Yaa abbootii gadaa si bakka kanatti waaqa kadhachaadha jiru. Kadhannaa isaanii keessa muraasa fakkeenyaaf jiloon jilaan taphattee waddeessa tapsifattee waddeessa gadaa qaraa mataa bututuu qabaa bututuu qubbii qabaa qumbii ilma qabaa ilmaaf intala qabaa ilmaa intala horii daara ba'ii horaa nagaan galii jechaadha fakkeenyaaf kan wallee bakka kanatti waaqattiin kadhatanii wal eebbisanii. Kanaan booda abbaan gadaa jaarsa mana galma aadaa fi tartiiba jilaa Moonaa Dhibaayyuutti qajeelchan jaalabbaa jiloo jilti maal tasaana jechuun wayita gaafatan jaarsi mana galmaas tartiiba jila Dhibaayyuu wal duraa duubaan dubbatan. Abbootiin gadaa fi hayyoonni yaasii waa hunda eebbisaa waaqa kadhatan. Uuman nagaya huyuyu jira. Uumadillee nagaya huyuyu jira. Alalanchi nagaya huyuyu jira. Namaa nagaa horii gabbinaa formaata lafaa rooba marraaf bishaan waaqa kadhachaa akka eebbisan abbootiin gadaa Booranaa arboora hawwaxxuu fi konnituu guyyoo gobbaa rooba jaarsoo fi murqoo jiloo dubbatu. Yoo amma jilmoona tanaan seenan kana in eebbifatanii roobin kadhatanii kaayoon kadhatanii ilmaan kadhatanii intalaan kadhatanii jaarsan kadhatanii jaartiin kadhatanii dargaggeessan kadhatanii waaqa kadhatanii roobin kadhatanii kaayoon kadhatanii nageenni kadhatanii amma Moonaa Dhibaayyuu jedhamti. Wanni amdaaju jiraan kun akka ardaa jilaa bakke jilaa godaanan kadeebano kanuura umba kaqaalishidooyyo kadhalaan kanaan eebbifatanii eebbisuun ammoo tan waaqi nama dhagayeetiin diqaan eebbisan saan eebbisan namaan eebbisan jecha. Eebbisuun fulan ba'an hin qabdu. Loonin eebbisan namni eebbisan namni eebbisan dhalaa hormallee uummatallee yaafiyuuballee raabaaf kuusallee namni hin eebbifne hundi eebbisan waan laftan jira uummata laf jiru cufayyuu in eebbisan. Wanni tokko in eebbifne jirtu kaayoon isii guddaan wanni namni hunam mi'a ganga kan guurratee ala yaa'uuf kun eebbifatee waaqi amma. Dhimma dhaamsaa tam Dhibaayyuu jiraachuuf guyyaa sadii keessa ba'uuf amma eebbifatee gaafa sadeessa Dhibaayyuu miingata. Artii achittam yookaan keessa baatee kan eebbifatee amma kallacha kanaan ciicoo tanaan eebbifatee keessa baatu sunaan marsunitti wanni taanaan baalli. Artii achi baalli kan malee warra kunam jira keessa ba'uuf amma gatoommi laabbaafate cufanuma eebbisa. Diriir fatara taa'ee alaa horma jidduu lamaan waan Oromoo qabu cufuma eebbisa. Liibaan dirree jidduu lamaan cufuma eebbisa. Liibaan dirree illee nagaa jedha nagaa maqaa dheetti eebbisa. Nagaa eebba lafum cufa nagaa jaalata tanaaf. Kana malees maqaa ardaawwan jilaa Oromoo Booranaadhaa faarsuun Oromoo hundaa eebba biyyaa badhaadhinaa fi rooba waaqa akka kadhatanis ayyuun yaa abbootii gadaa kan himaniin. Eebbititu wanni isin guddiftee toltuuf mar bisaan bultumu namaa bultumu sa'aat hormaa dhalaaf dhalcha waan kan cufaa hin toltu. Waan kan cufa gurminna namaatu iyyuu nam gurmeessu guddisu hormaata namaa kan baay'eessu wanni eebbifatan ta'an. Liibaan nagaa dirree kan cufa hin kadhan hagi liibaan qabna hagi dirree sabii Oromoo hin qabu laf qabu kan cufa iyyuu hin kadhan. Roobit kadhanna nagaatti kadhanna gar qabcuuf gar Oromoo qabcuufaa iyyuu nagaa kan maqaa kan dhoomlee kadhan. Bifuma kanaan eebbifachaa waaqa kadhachaa abbootiin gadaa jaarsa mana galmaa aadaa fi tartiiba jilaa gaafatu. Jaarsi mana galmaas talboo fudhadhu bakka jilaatti sirriiqi jechuun qajeelchu. Talboo jechuun aannan elellee yookiin dubartoonni abbootii warraa isaanii guyyaa guutuu jilataniif Moonaa Dhibaayyuutti fidanidha. Dubartoonni abbootii warraa isaanii Dhibaayyuu baaniif talboo yookiin aannan Moonaa Dhibaayyuu haa fidaniyyuu malee aadaan waan hin eeyyamneef Moonaa Dhibaayyuu hin seenanii. Kanaafuu ijoollee dabballeef gammeetu talboo yookiin aannan elelleen fidan Moonaa Dhibaayyuu seenuun yaa abbootii gadaatti kenna. Aannan ijoollee harkaa fuudhanis walii daddabarsaa unachuun wal eebbisanii. Dubartoonni kunneenis jila aadaa gooroo jilatamu keessatti sirna gadaa walqixxummaa fi hirmaannaa isaanii mirkaneessuu dubbatu. Dubartiin mirgaa isiillee Booranillee ni kennaaf mootummaallee ni kennaaf garuutuyyuu mirgi keenya
uumamma mirgin qabna jilti tullee nu malee ta'uu hin dandeettu. Dhageetta nu malee ta'uu hin dandeettu jiltillee namni qopheessaallee nu warra ammaa wayyuu teessisan kanallee buuraan isaatu iyyuu dubartii bulaan kun hoteelee maguyyoo isin malee namni dhibiin buluun hin jiru. Isitti eebbiseetti qaba. Isitti ufeetti qaba. Mirgi sun mirgi uumamumayyuu Booranii abbootiin gadaa murtee keettee dubartii kenne. Aadaan agumnu gooroo godaanneyyuu wal nu kitte nu dhiirsi kennan. Dhiirsi kee waan nu keessa hin jirre nu hojjeta kopha nu waliin hojjeta. Akki qixxeelleen akkasi akki qajeelumaalleen akkasi akki aadaatti dhalataniilleen akkasuma. Aadaa warri moona bayeeti waan sirban waan dhaatan dhaachuu malee taan cuf wal nu kitte kan nu bir hin jirre hin taatu. Yoo raabamaallee haalatti hojjetan isillee ruddii baate. Gana deebanii yoo dhibaayyuullee isillee achitti talboo geessi. Jila gise saatiin barbaachis miyyuu fi naqattee isillee ndu. Galmayyoo galanii akkasuma waliin jiran haadmana waliin namni cufa abbaa warraa waliin. Kanaafuu walqixxummas waan qabaniif namni cufa bawaag tokkotu qabaa malee wanni tokko qooda qaba tokko tangaafa dhiiraatti tangaafee dubartiin gadmaan dhuftaa aadaa irratti hin jiru. Walqixxee taate. Jila Dhibaayyuu eegalanii hanga xumuranitti abbootiin gadaa fi hayyoonni qoosaa taphaa fi waan aadaarraa kan hafeen dhimmoota hawaasummaa fi hojiiwwan garaagaraarraa of qusatu. Kunis yeroo waaqa itti kadhatan waan ta'eef qulqullummaa isaanii eeggachuu fi haala kanaan Dhibaayyuu alaaf mana guyyoota 3 jilatanii xumuranii. Dhibaayyuu guyyoota 3 haala kanaan ba'anii erga xumuraniin booda halkan wayita namuu hirribame oftuu keessa jirutti jilti akka jilatamu odeeffanne. Tuutni gaazexeessitoota Jila Galmaa Dhawa-Dhaamsaa gabaasuuf ardaa Jilaa Sirna Gadaa Oromoo Areerootti godaanee qubateessiin halkan keessaa sa'aatii 8 walakkaa irratti magaalaa aanaa Areeroo mataa gafarsaa gara ardaa Jilaa guutoo ol gabbisaa abbaan gadaa Oromoo guyyoo gobbaa Jila Galmaa Dhawa-Dhaamsaa jilachaa jiranitti imala kiiloomeetira 20 eegaleera. Ardaa Jilaa abbootiin gadaa Oromoo sadanii Galmaa Dhawa-Dhaamsaa dhaabaniitti jilatanitti halkan keessaa sa'aatii 9 bakka sanatti argamna. Abbootiin gadaa fi yaasaa hundimmoo guyyoota 9 darbanii fi Jila Galmaa Dhawa-Dhaamsaadha jilachaadha kan turani. Guyyoota dhumaa irratti immoo Dhibaayyuu alaa fi Dhibaayyuu keessaa ba'uun galgala kana keessa halkan saa 9 walakkaa naannoo kanatti jiltiidha kan jilatamaadha jiru. Haaluma kanaanis bokkuu hangafnoo hin qajeelcha abbaa Jilaa abbaa gadaa ta'e yaa Dhibaayyuu bahe hundi akka ba'eetiyyuu lolaa facaafatu fi yaa lallabaniidha jiru. Kana taansee obbaatii Jila Dhibaayyuu kan ta'e kormi miingaa hin qalama. Barraaqa guyyaa arfaffaatti bari'uu faayaalee aadaa Dhibaayyuu itti ba'an ofirraa yaasuun afaan Jilaan ollaayyaa lolaa akka facaafatan yookiin dhanna akka dhiqatan bokkuu hangafa qajeelcha abbaa Jilaan yaatu lallabame. Ollaayyaa erga dhanna dhiqatanii yeroo muraasaan booda bokkuu hangafni korma miingaa xumura Jila Dhibaayyuuf qalamu akka ariirratan yookiin eebbifataniif yeroo lammaffaaf yaa lallabeen. Yaa barraaqa lallabameenis ollaayyaa moonaaloonii abbootii gadaatti wal ga'uun korma miingaa eebbifatanii qaluun jilti Dhibaayyuu obba'ee. Kormi miingaa jilti Dhibaayyuu eebbaaf nagaan xumuramuu kan mul'isuu fi goroo dhalootatti dabarsuuf kan raawwatamu akka ta'e abbaan gadaa Oromoo guyyoo gobbaa fi hayyoonni isaanii dubbatu. Sirni kan ganna ganga'u ganna 8 miliyoonni yoo xiqqees gan 32 fi olii nam ture jira. Ammoo aga kan aga raaboma dhookisuu qabanii aga kuusomaa qabanii aga darrabbaa qabanii aga dooromaa qabanii dabarsan. Ardhammoo deebi'anii galma Dhawa-Dhaamsaa gal ardhaabataniitiin jiltaan fixaasaatiin jechuun oda bulleetiin oda bulan jechuun waan tokko amtaan fixachuun akka nama aadaa gangeetan cufaa kabajaan ulfinnaan argate gahee jechuudha. Yoo Booranii ayyuu namaan jedhe aadaa namatti hojjeta gadoomatti hojjeta gadoom sun hojjettee galmaan gaachuun kaayyoo guddaa waan taateef gadoomni kennamu waan galma gaheef ayyuu egaa rakkoo yoo jiraatte rakkoo sunii kun dandeetta malee waan gadooma hojjettu armaan jalqabde ofirra dhiiftee gadaa dhibii dabarsi jecha warri qarraabaa kadoorii ta'e yoo amnu baalitan itti kennin gadaa jedhe gadaa ta'ee aadaa suni ganna 8 hojjete jecha. Wanni ammin dhaamatan jedhan kun Booranaa waa dhaamani. Akka ammoo abbaa gadaatti ilmi gudoota illee Booranaa waa dhaamata. Bultumii namaan dhaqqabuu danda'a. Waaqni nuun dhaqqabin nenne waaqa falafallee kana. Kalacha abbaa gadaa kalleen kana. Wanni kun waan taphaatiin beeku. Waaqni naaf guyyoo gobbaa waliin gahuun. Beekii annaaf guyyoo gobbaa jechuun dubbii gabaabsuu fedhi malee
Booran kan hanga egerille aadaa booran akkan keessatti tussuu malee iriyaan dhufte dheertu akaakuu abaaboo dhufte laarmaan geenne waaq abaaboo akaakuu nu gaachuu gamme mucaa kana hallaan taakkana tanaaf dhaamatan ta dhugaa gamme ijoollee xiqqoo gana nu ariyaani warraan hin dhalle tanaaf dhaamatanii waaqaaf laftii gooroon anuunge tu guyyoo gobbaa abbo gobba anuunga wajji. Jilti Dhibaayyuu erga bayan guyyaa tokkoon booda korma obbaatii Jilaa galma Dhawa-Dhaamsaatu qalama. Hayyoonni yaasii dhaddacha Jilaaf eebbifatan naannaanii ochuma buufatanii erga murataniin booda korma obbaatii Jilaa arirratanii qalaniin. Hayyee kormaat hayyee galma sochi emmajjina sochi manda gubbuun sochi namsaa nam gubbuun sochi nagaan ugu goroon marmaa maaraan sochite nagaan bokkuta duunu dhaaba nagaan itten marmaa. Korma obbaatii Jilaa abbootiin gadaa bara baallee fi gooroo sirna gadaa waggoota hedduu nagaan marmaaranii xumuraniif jilatama. Abbaa Gadaa Booranaa Guyyoo Gobbaa. Ayyuma kalalleen baye ariirrate jilcuuf obbaafanne dhaamsuuf dhaamanne waaqni nuu dhaga'u lafti nuu dhageettu laftee nagaa nuu kennitu suga bokkaa nuu kennitu akkasiin dhaamatan. Kanaafuu korma obbaatii Jilaa jedhan. Korma obbaatii Jila galma Dhawa-Dhaamsaati. Abbootiin Gadaa Booranaa waggoota 8tiif jila gooroo gadooma garaagaraa jilachaa sirna wal harkaa fuudhinsa baalliin ga'aniiru. Abbootiin Gadaa Booranaa arboora hawwaxuu fi kunnitu ji'a torbaan dura ardaa Jilaa qubatanii odaa buluudhaaf godaananii turuun isaanii ni yaadatama. Ammas abbootiin Gadaa kunneen ji'a torban kana keessatti ardaa Jilaa qubatanitti odaa bulanii qaalluu muudanii galma Dhawa Maxxarree fi galma Dhawa-Dhaamsaa jilataniitiyyuu amma baalli kennuudhaaf gara ardaa Jilaa badhaasaatti godaanaa jiru. Abbaan Gadaa Booranaa Guyyoo Gobbaasii ardaa Jilaa guutoo ol gabbisaa ji'oota torban darbaniif odaa buluu hanga jila xumura galma Dhawa-Dhaamsaa dhaabanii itti jilatanii gara ardaa Jilaa badhaasaa baalliin sirna Gadaa Booranaa walitti kennamutti godaananii. Hawwan daa'imman ijoolleen gammee ilmoolee reefoo laampaaranii yookiin baattatanii yaa hundisii meeshaalee manaa fi aadaa gaalatti fe'atanii loowwanii fi beelladoota garaagaraa waliin baree ardaa Jilaa guutoo ol gabbisaa ji'oota torbaaf qubatanirraa gara ardaa Jilaa badhaasaatti yaa arbooraa abbaa Gadaa Guyyoo Gobbaa godaananii qubatanii. Yaa arbooraa abbaa Gadaa Booranaa Guyyoo Gobbaa ardaa Jilaa guutoo ji'oota torbaa fi itti godaananii dhaabanii jiloota garaagaraa jilatanii akkasumas galma Dhawa-Dhaamsaa itti dhaabanii turanirraa godaananii bara kana gara ardaa Jilaa badhaasaatti bakka baalli sirna gadaa itti kennamu ga'anii qubatanii. Waggoota 8tiif ardaawwan Jilaa adda addaatti godaananii jila gooroo gadoomaa xumuranii ardaa Jilaa badhaasaa baalliin sirna Gadaa Booranaa kennamutti nagaan qubachuu isaanis abbaan Gadaa Booranaa Guyyoo Gobbaa dubbatu. Ardaan badhaasaa Oromoo Booranaa kun ardaa baallee itti fuudhan taa'u kan baalli itti walitti kennan. Jila baalliitii fi amma ona galma Dhawa-Dhaamsaa dhaabne keessa gara guutooti badhaasa godaannee badhaasa qubachuu jira. Amma oni baalli itti kennan kan waan taateef tanaaf asii qubachuu dandeenye. Ardaa badhaasaattis abbaa Gadaa Doorii Kuraa Jaarsootti nagaa fi gammachuun baalli sirna gadaa walitti kennuun hayyoo garbaa waggoota 8 dhufaniif uummata bakka bu'uun tajaajila lallabuun jilti ni xumuramas jedhan abbaan Gadaa Booranaa Guyyoo Gobbaa. Kanaan dudduuba immoo kanaatti eegi qubatan baalli kennanii yoo nagaan baalli fuudhaniitiin jedhani gaafoon kanaa godaanan gara ona fulotti yaani ka fulo yaani ka galma ayyooti talallaban waan garba lallabanii on sun qubataniitiin eger fuloo yaan jechuudha. Qontoma lamaan abbootii Gadaa hawwaxuu fi koonitu ammoo giddugala sirna Gadaa Booranaa aanaa Areeroo ardaa Jilaa bulee Harsoo Gudootti baalli walii dabarsu. Abbaan Gadaa Booranaa 70ffaa Guyyoo Gobbaas abbaa Gadaa Booranaa 71ffaa Kuraa Jaarsootti baalli dabarsu. Jilli galma Dhawa-Dhaamsaa ijaarsa galmaa Dhawa Sareetii fi Dhawa Balloo akkasumas Dhibaayyuu boonu guyyoota 9f jilatames haala kanaan xumurame.